Yooyyaa ammallee yooyyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo sagantaan keenya kana yeroo keenya irra dhufu am jalqabu. Qophii irraa keessatti haali obbo Jawaar Faankee jiran yaaddessa ta'uu himan. Sunuunaanee jirra bakka nama guyyaa 12 nyaatiin ture maal turraa eegama du'a keessa jirru bakka ummanni utuu qoosuu dhabuuf jirra. Barataa yaaballoo tijjeessan adoo hiriira jaliin qabinii bakkinni bulee tijjeessanii jedhan. Kun loonii dhaananii horii hin qajeelchanii dhaanan malee jecha dhaananii akkuma bakka nyaatittii dhaananii dhaananii jeessanii isaanii kan kookkeen kumseessaa taftee haanii bira yaa'anii. Bakfeet ga'uuf Oromoon tokkummaa cimsuu qabdi. Dabalamanii humna ta'an malee kopha kophaa yoo ta'an diinni akka laafatti akka kubbaatti nu dhiituu danda'a jechaadha. Oduu biraalee qabadee dhiyaadhaa an aslii galgalooti nu dhiyaadha. Dhaggeeffattootaan oduutiin jalqabaan amboo irraa kaasee hiriirri mormii barattoota bakka qophaa'inaatiin eegalee am godina adda addaa Oromiyaa keessatti deemaa jira. Ganam kana magaalaa Yaaballoo godina Boorana keessatti baratoonni mana barumsa qophaa'inaa shallaqa 60 alii ta'andu hiriira mormii baanan tokko ajjeefamu kaan madaa'u BBC'tti himan. Barataan ganam kana ajjeefamee diqqa dabbasoo bakka buleetti adoo hiriiraan hin eegalinii uleen dhaananii ajjeessanii jeetti ijoolleenis waliin barattu. Saar dabbasaa akkanaan himu waan muddate. Hiriirri kun mormummaa biyya kana naannoo Oromiyaa keessatti baratoota fuula adda addaatti amboo isaanii garcuufaa bahu jirtanaa wal qabata. Mirgi gaafatan kun tokkoffaan ijoolleen kutaa 12 haa qorumsiin kenneef akkanumaa ciiftituun haa chingariyaatiin beekna akkanumaatti durii baratan namni cuftii hojii gubbaa jira. Hojiin mootummaa hin dhaabatin ati kaawubaan honni cuftii hin dhaabatin barataan akkamaa barumsuu fi dhabee maatiin namaa adda addaa ciiftu. Maanii rakkoo waan kana maan jedhanii mirguu fi karaa hiriira nagaatiin sila gaafatan gabbu'an wanti guddoo sila kanuma. Kaan immoo rakkoo Oromiyaa keessa jirtuullee bal'innaan waan jira sila namni. Yoo hiriir ba'u waan hedduu haasa kanuma haaluun jiru hanchuuf bonaa wal qabatee waan rakkoo horsiise bula kan kee jirtu akka gar boorana halleen akka bonii jajjabaatee kanaaf namni nama laaluutti hin jirre akka horiin namni akkamaan nama sa'ii jala deebuun baduu jiru makana kanaan wal qabata. Rakkoon isa muddat maarree hiriira eegi baatan? Rakkoon muddatte mucha tokko ijoolleen eegi hiriir baateen booda poolisiin humna adda ta'an dhuftee ijoollee rukutte amma fulatanaa dhufanii bakka barataa tokko uleen daananii fuula kanaatti ijoollee bittinneessanii mucaan daanuun daananii akkuma loonii daananii. Loon lakkeessi horii hin qajeelchanii daanan malee jechaan daananii akkuma bakka nyaatittii daananii daanuun daananii jeessanii mucaanii kan kookkeen kumseessaa taftee haanii bira yaa'anii mucaa hospitaala qabeen naannoo yeroo afuuraan arganne cicce namni bira mucha tokkootti gara harka kanarraa saasaan rukutame. Uleen hospitaal jira haan immoo yookiin hospitaalaan baanillee. Ijoolleen nu jeetettee naannoo waajjira poolisiitti ijoollee gala yaa'u jirtu rasaa isaa mucaa tokko jiru bishaabsite. Uleen hospitaal jira kan immoo reefuun dabarsan jechaa jiran immoo laftiin waan tana nama ayyuu qabu naqanii balleessanii namni tokko fulasa kan jiru namni nu dhabittinnaani. Haala kana kanaatti laaf jira. Gurbaa kan ijoollee heessa marsanii maaf ijjeessan? Gurbaan kun yeroo ijoolleen yeroo dhaanam kana inni fulumirrii bisa jira. Ijoolleen immoo ala dhuftee. Taan immoo taheessi jirtuulleen baqattee manaa galtee taalaalleen baqattee iddoo biraa gortee mucaan immoo kagartee waan fincaaniitii gad deebi'ee ofuma mana bultii haanti sila fuul'ikata jiddumtaan deemu afaan nama bu'e. Homaa qubin qabu mucaan hirriba ka'ee wayaa hirriba ka'een ta'a gubbaa aambodii beennee dhuun ta'an malee homaa ofirra hin qabu shirriiti malee fulum hirribaati lakki fulum bultiiti waniin fulaa iddoon hosteelii. Haa tolii kee taane hoseelii ijee jedhanii iddoo akkasiiti fulaan gidduumsuun keessatti akka du'a tolchanii. Kun goggeen keessaa tartaanii reef haalee fuudhu dhoowwanii nam dhaananii eegee reef kan bajaajii hekkaanii ijoolleen hospitaalaan dhaqqabtee baay'ee jechayyu. Hojjataa kutaa qorsaa hospitaali Yaaballootti diriirsa tashoomaa madooleen sanbirduuf dhagamii jedhee gaafadhe. Namni madaan ammoo nam sadii akka kana fakkaata. Yeroo tokko madaan gara jilbaa kanaan cabeema waan jiranii sooriteer godhanii jiran. Eessa rifaa tochan? Olaataa soodoo na fakkaata. Haan ammoo asuma harkirraa xiqqoodhaan na fakkaata asuma jira. Gurbaan lubbuu dhaboo filatee san fidanii? Moo achitti lubbuu dhaboo qara fulumitti dhaananii lubbuu dhabu? Achuma lubbuu dhabee dhufu na fakkaata asuma amma reefee asuma jira malee achitti lubbuu dhabee dhufu. Qawween dhaan moo ulumaan dhaanan? Qawween ulumaan. Gam mootummaatiin? Bulcha godina Booranaa abguyyo galgalootii fi hoogganaa bulchiinsaaf nageenyaa jaarsa boruu bilbilee fi argachuu hin dandeenye.
Jawaar Mahammad Baqqala Garbaa Hamza Booranaaf Shamsuddiin Xahaan guyyaa 12ffaaf lagannaa nyaataarra jiraachuu abukaatoof maatiin isaanii BBC'tti himan. Haati warra obbo Baqqalaa aaddee Hanna Ragaasaa haalli namoonni kunneen kee jiran lubbuu isaaniitiif ka sodaachisuu jette. Maatiif abukaatoo dubbisee gabaas kan qaqqeessee Hamza Huseen akkanaatti isaaniitti hime. Waan ammaaf haasofnu hin qabnu nu naanee jirra bakkaa maaloo ofsaadha. Du'a keessa jirru bakka. Har'a deemtanii ilaaltanii turtanii? Ammuma sammaa ijoolleen achi jirti du'uma keessa jiru. Ummanni utuu qoosuu dhabuuf jirra. Akkami haalli kun agabuuma ta'anii namni du'uu iyyuu danda'ama. Waan isinis waan isin geessitaniifis isin hirkaan fuudhan immoo akkami waan saami? Obboleessa koo guyyaa 12 dabarreerra erga nyaata qabannee seenne. Nama guyyaa 12 nyaatiin ture. Maaltu irraa eegama? Haati warraa gaazexeessaa Mallasee Dirribsaa aadde Taaddalech Margaas Mallasaan daran laafee jiraachuu nutti himan. Fayyummaa isaaf yaadda'uun cinaatti haalli maatii isaanii daran yaaddessaa ta'uu ka himan aadde Taaddalech. Akkaawuntiin baankii lamaan isaaniiyyuu ka duraan cufamee ture ammallee akkuma sanatti jiraachuu himan. Gama kaaniin abukaatoo obbo Jawaarfaa keessaa tokko ta'an obbo Kadir Bulloo haala namoonni kunniin keessa jiran har'a isaa booda dhaqanii hubachuu dubbatan. Fayyummaan namoota kunneenii haala yaaddessaa keessa akka jirus himan. Amma biraa baane amma tano boolaan laafee ture naasin akkuma biraa ta'uu hin dandeenye daawwiti illee kalee kana kana rukkuba jiree ta'uu hin dandeenye kan biraa mallattoo tiripsaa illee dhimamee jiraan gadi hin baane. Kaakkuuwwanii dadhabanii turanii gara asteelmee ammoo gara obbo Jawaarii fa'aatiif deebinu martimaa akkas isaanii dadhabeera. Ijoollee lama admitidii godhanii adii hospitaalatti. Arafaa Tabbakarii fi Boonaa Tibbillee isaan hospitaala galaniidha. Kaan immoo amma isaan booda kan obbo Jawaarii fa'aatiif ture akkasumas martimaa dadhabaniidhaanii keessattuu Jawaar akka malee dadhabeera. Doktorallee gaafatee ture doktorri kan jedhan nasallee inni admitidii ta'uu qabaa hospitaalatti jedhanii. Kaanoo obbo Hamzaa Booranaa obbo Baqqalaa Afaan Shamsaddii Taafa. Xiqqoo shaasaddeen suuraa ijoolluu maaliin jechi isa malee jechuudhaan dadhabaniidha. Keessattuu dhukkalee akka xiqqoo akka baay'ee laafeen manni jireetu obbo Makallee. Haata immoo baay'ee ka Jawaar Mahammadfaa sagalee yoo qabatee dubbisuu hin dandeenye. Inni akka jedhan doktoroonni akka jedhanii midhaan yoo lafa keessaa fixatte akkuma deebi'ee nyaataa beeku. Inni mataan isaatuu rakkoo biraa uuma jiranii toksitii yoo uuma jiranii kanaaf kana kan fakkaatutu jiranii sotanii akshaatii laafee nu dubbisuu hin dandeenye sagalee yoo qabatanii. Namni tokko nyaata malee haga turuu qaba. Namni deebii kennuuf hin jiru yoo ta'e hagamitti turuu danda'u eenyutu immoo itti gaafatama waan irra ga'uu fi seerri maal jedhamee gama lagannaa nyaataatiin. Mormii yookiin muufii ofii dhiyeeffachuu qabatee waan jiru. Kun mirga siyaasaati. Qaamni tokko gaaffii seeraa hin kaasaa gaaffii seeraa sanii seerummaa yoo qabaate kan deebii kennuu qabu qaama mootummaati. Kanaafuu dhimma kanaa yoo uumamu karaa fideensotaati itti gaafatamu. Inni caalaallee mootummaa namaatiif mootummaan fayyaa namaallee eeguuf nagaa namaallee eeguuf mirga namaallee eeguuf dirqama waan qabaniif jechaadha. Amma obbo Kadir wanti itti aanu maal ta'ame amma namoonni kun dadhabaniiru akkasitti pirootesti gochaa turanii haala kanaa itti ufuun immoo cimaa wanti itti aanu maal ta'ame gama keessaniinis maal gootu. Garri maal ka jedhan gaafiiwwan keenya ka fuuldura kaafni tokkoffaa gaafiin keenya hamma deebi'utti isaan ka jedhan fakkeenyaaf qabsoo kana amma Oromootti itti dadhabee asiin gahee haa ta'u malee qabsoo kana keessatti biroo keenya cufamee hoogganaan paartii keenyaa diqqaa haga gadii hidhamee bakka jirutti. Oromoon politikaa ofii deeffachuu bakka sababametti kun kan arguu qabnudha. Hunduu uummata keenyaaf kan arguu nuuf ittiin fayyaa nuuf hin kennu kanaaf wanti godhuu dandeenyu irratti murteessuu kan jedhu haalli jiru. Dhaggeeffattootaan amma oduu gaggabaaboo addunyaa isaanii dhiyeessaa jalqabaan ministeerri muummee mootummaa ce'umsaa Sudaan Abdallaa Hamdok Itoophiyaa waliin waraana takka hin seenne ejjennoo hin sochoon qabnaa jedha. Akka miidiyaan suuna gabaasetti Hamdok dhimmi daangaa kun barkuma 1.92 irratti walii galame ture jedha. Jechi kun eegi marii jidduu isaatiif ergamaa gamtaa Awurooppaa fi ministeera dhimma alaa Finland Pekka Haavisto. Dhaabbati nyaata addunyaatiif mootummaan Itoophiyaa naannoo Tigraay keessatti deeggarsa dhiyeessuuf walii galtee ga'an. Dhaabbatichi namoota 1,13,000 ta'an deeggaruu fi nyaata meteerii toonii 20,000 raabsamuu eegaluu himan. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad guyyaa lamaan dura Tigraay fi guutuu biyyaatti daraaraa namoota gawwanqisuun dhimma dursa kennaniif ta'uu ibsan. Soomaaliyaan Gurandaal 8 kaafilannoo pireezidantummaa geggeessuuf malta dabarsuun biidhiin tasgabbii siyaasaa keessa galchaa jirti jedhan yeroo aangoo pireezidantii amma jiru Mohaammed Farmaajoon wiixatarra xumuram. Dorgomtoonni pireezidantummaa paartii mormituu yeroo Farmaajoo waan dhumeef akka pireezidantiitti is ilaalluu jetti.
Ministeri Muummee Israa'el Benjamin Netanyahuun himat himalamaltummaa kaman murtii tardhiyaatee Jerusaleemitti eegalame mormate. Netanyahuun gubboo fudhachuun qabeen mootummaa waliin dha'uu fi seer diiguun himatam. Israa'elitti bulcha barcummaa jiru kaduraan himatam ta'a. Gazeexeessituun Awustiraaliyaa Cheng Leen ta Chaayinaatti ji'oo taftoowwan jaloolte icciti biyyaa biibiraaf dabarsuun himatamte. Cheng duraan miidiyaa mootummaa CGTN jedhamutti TV gubbaatti dhiyeessaa turte. Mootummaan Awustiraaliyaa dhimmiidha isa ilaalchise yaaddoo qabu mootummaa Chaayinaaf irdi deebiin beeksisee ture. Waggoota 50 ol atti keessatti ka dabarse Dr. Kabajaa artist Ali Birraan dhiyeen kan seenan jireenya isaa kitaaba barreeffamee maxxanfamuun eebbifama. Kalee mootummaa naannoo Oromiyaa qoodinni guddinni afaan Oromootiifati Oromoo keessa qabuuf qophii galateeffannaa isaa dhiyeessite turte. Ali Birraan kaadoo lubbuun jiruu galateeffannaa isaa arge carraa ajaa'iba argate jedhanii namni hedduun miidiyaa hawaasummaa irratti faarsaa ol. Abbaan ofiin faarsuu dhakaan ofiin darbuu ka jedhu Ali Birraan seenan itti dabarsee kaan irraa gabaabinaan akka naannoo qooda. Kitaabni kun akka ummataaf bahee wannoon taane gufuu tokko tokkoon mudate otuma dabarsanuu haga ammaa geenye. Wanni na gammachiisu haqaaf bobba'u kiyya haqa jechuun biyya jirru keessatti sirni jiru ummataaf mirga isaanii kabajaa hin turre. Kanumaatu na kaasee waggaa 50 ol waanan itti jiru rabbiin wanni nutti argisiise jaraa argitee. Jeenota akka qeeroo fi qarree ani kana achi wanni na gammachiise hin jiru dhugaa ani gumaachee kan jettu anaa fi waahillan kiyya hiriyoonni kiyya gumaacha dirqamaati waan jallate dabe tokko ijaan argaa callisanii taa'uun yakkaa akka wanjalaatitti lakkaa jechuun kiyya wannummaa nuti qabsaa'aa deemne mirga ofii keenyaatiif dhuunfaasaa ta'u gamtaanaa ta'u saniif qabsaa'uun keenya. Gumaacha na gaafatte sanii fi dirqama keenyaan jedha. Abbaan ifin faarsu dhagaan ifin darbu jedha Oromoon. Ani gara kootiin ilmaan Oromoo taane afaan keenya aadaa keenya jireenya keenya kana hundaaf kan qabsaa'aa turre. Yeroo nuti keessa turre rakkoo guddaadha Oromoo ta'uu keenyaaf. Jabaa kuni gabrummaa dhugaa kan dhugaa. Sani kan nurratti deemaa ture. Hagaan argu hagaan dhaga'u hagaan dirqama kootiin bahuu danda'u yaada garaagaraa waa'ee ispoortii yoo na dhufe waa'ee invaayiroomantii yoo natti dhufe waa'ee eenyummaa keenyaa yoo natti dhufe waa'ee biyya keenyaa yoo natti akkasitti tarataraadhaan natti dhufe malee ani waan akkanaatitti nan sirbaa fi waan akkasitti hin sirbuudhaa miti dhaamsi kiyya guddaan afaan kiyya eenyummaa kiyya kabachiisuu. Ali Birraan dhaamsa tokkummaa dabarsuun Oromoon uummata guddaa bakka yaada ga'uu danda'u kan gochuu fi fedhii qabaate tokkumma isa cimsuu qabaa jedha. Yoo hin taane uummata diqqaa bakka bakkaatti wal qoodee jiraatu ta'aa jedha. Gurmaanni tokko kan jenne waan biraa hin jiru yuuniti tokkummaa uummata Oromoo nama biraatti irra hin dabarru mirga namaatti irratti hin dabarru biyya keenyatti lafa keenyatti mirga qabna Oromummaa wanna jedhu san miira san nu keessa baasan eenyummaa keenyaa orijinaalitii keenya nu keessaa baasanii jiran. Yoo waliif finne maal taana waan strong ummata waan deemaniif bakka dhaqqabuu kan danda'an ta'uu shakkii malee dha dandeenya. Dhaggeeffatoota keenya sagantaan keenya galgal kanaa ganumaan weeggatanii dhaggeeffachuu keessanii fulfaadha isaniin jedha. Mammaasii keenya kaarraa muk baalin been qorsiinsi'anii jedha. Hiikan isaan biraan maanii koomenti jalaan nu beeksisa. Sagantaa kan qophees Hamza Hussein gam teknikaatiin Davis Masaaruu keessaniif dhiyeessan asli galgalooti. Yoo waaqa jedhu borsaatti akkana walta deebina naga waaqa heebbulaa oraa bulaa deebana hangafamaan dhambula. Thank you.